Oromiyaan qabdi hedduu godinaalee. Mee Arsiitti ceenaa, Shaashee fi Asallaa maaliin beekamanii qorannee ilaallaa, maaliin beekamanii qorannee ilaallaa. Gootota keenya hedduu kan beektu addunyaanii, alaabaa biyyattii kan ol mirmirsanii kaasuun hin dandeenya hedduu maqaa isaanii. Atileetota keenya Arsiidha maddi isaanii, atileetota keenya Arsiidha maddi isaanii. Dubra sii jalqabaa kan addunyaan faarsu, gootittii akka dhiiraa mee isinii kaasuu, hin irraanfattanii isin yaadachiisu, Daraartuudha maqaan garaa isin haa ciisu, Daraartuudha maqaan garaa isin haa ciisu. Fiigicha isiitiin addunyaa hawattee, faranjii dorgoman hunda injifattee, injifannoo boonsan biyya isiitti galte, injifannoo boonsan biyya isiitti galte. Kana qofa seetaa, kan biraatis jira isiniif odeessaa, hunda dhiiraaf dhalaa, Taarikuuf Qananiisaa, ijoollee Baqqalaa. Fiigichaaf kaanaan eenyu dura galaa, fiigichaaf kaanaan eenyu dura galaa? Ka obboleeyyanii hedduu na ajabaa, Ganzabeef Jigaayyoo, Xurunesh Dibaabaa, hunda qalbeeffadhaa Arsiin kana qabaa, hunda qalbeeffadhaa Arsiin kana qabaa. Dodolaa fi Adaabbaa, Boqojjii, Hasaasa, Arsiin seenaa qabaa mee isinii kaasaa, Arsiin seenaa qabaa mee isinii kaasaa. Guluffii yoo feete bal'aa dharaasaansaa, yoo feete sirbitee yoo feete geerarsaan, kaloo boraafattaa lafa isii keessaa, kaloo boraafattaa lafa isii keessaa. Qonqooloo fi Silxaanaa, Gaadoo fi Gobeessaa, Gooroo fi Amajaa, Hululii fi Baddeessaa, ka dhandhamen bahu kuduraa isii keessaa, ka dhandhamen bahu kuduraa isii keessaa. Saddiiqa fi Balee, Roobe fi Bullaallaa, Hurutaarra ceenee dheerallee daawwannaa, Hurutaarra ceenee dheerallee daawwannaa. Itayyaaf Aanoleen abboomsallee teennaa, maqirraan ceenee mee hara daawwannaa, maqirraan ceenee mee hara daawwannaa. Mee Baaleen daawwannaa, haawwata qoraan haawwata gaafannaa.